Waa'ee aartii Oromoo karatti kaanee dhama'aa turre, miidiyaan waan nuti hojjennu argisiisu kun hin turre, hin jiru. Amma akka miidiyaaleen bilisaa kan ta'e, kan waa'ee uummata keenyaa, kan waa'ee aartii keenyaa, kan waa'ee waa'uma keenya hundumaa kan mul'isu, kan akka OMN faa argachuun keenya qabsoo xinnaadhaa miti, guddaadhaan argame, aarsaa guddaa itti kaffalame. Miidiyaan kun miidiyaa bilisa ta'ee waa'ee uummata keenyaatii fi waa'ee keenya kan dhiheessu kan duraa ta'uu isaati. Gammachuu baay'ee natti dhagama an akka nam tokkootitti. Namoota itti gammadaa jira jechaadha. OMN akkumaan siin je'e nu biratti akkatti ilaallu akka miidiyaa bilisa ta'eeti. Waan argaa jirru miidiyaa irraa adda kan ta'e, dhugaa kan ibsu, dhugaa jirtu kan ibsu sodaa tokko malee. Miidiyaan biyya keessaa gaafas sirnaa fi sirna biyya keessaatii fi kana kanaan waan nu fayyadaatii miti wannoon kan nu kennaa turan. Garuu OMN kan nu oduuleedhaa fi barnootaa fi hundumaa kan nuuf kennu karaa bilisa ta'een waan ta'eef jecha, dura dursee illee Jooharii fi jara isaa wajjin dhama'aa turan hundaa wanna kanaaf galata guddaa maqaa saba Oromootii fi saba ummata saba sablammii fi hundumaanuu galatoonfachaa, biyya alaa sanatti barnootaa fi information gabaasanii fi kana kana kan biyya fagootirraa nu dhaqqabaa ture amma danda'amee dhufee biyya keessa galee nu waliin, ummata waliin jiraachaa, waan ta'aa jirus ijaan argaa, kana kana hundumaahuu ummataaf nuuf dhaqqabsiisuu isaanii kuni injifannoo guddaa. Oduudhaas oduu dhugaa ta'e, qabatamaa ta'e dhiheessuu isaatitti kun injifannoo guddaadha. Jooharii fi waayilonni isaa biyya keessa dhufanii jiraatanii yaada ofiitiis dabarsaa, yaada namaatiis fudhachaa, waan kana kana broadcast godhanii ummata agarsiisuun kuni egaa injifannoo keessa injifannoo keessan ka'a, waan injifannoodha. Yoo uummanni tokko dhugatti qabsaa'ee dantaa ofiitiif galma ni gaya, kan fakkii nuuf ta'u OMN dha. Biyya galuu isaatitti biyya tana biyya agartee nu affaafa jeessanii miidiyaan hundi sobaa fi maarree maarree nuti himaa ture. Isaan kana wajjin dorgomaa ummata argachuu isaati OMN haqa waan hojjetuuf jecha. Kanaaf jecha ani miira gammachuutu na dhaga'ama, ummata hundumaafuu hin jaa. OMN kun miidiyaa ummataati. Kan deeggarsa ummataatiin jiraatu. Ummanni yoo dhugaa barbaade, dhugaa barbaade, ummanni dhugaa barbaada. Soba quufne, waggaa dhibbaa fi meeqa soba quufnee jirra jiru. Waa'ee keenyaa fi waanuma addunyaan keessa jirtu dhugatti agarsiisuudhaaf OMN miidiyaa tokko kan beekame kan Oromooti jedhee duraanuu hime. Ummanni wanni barbaadu dhugaa barbaada. Oduudhaa fi barnootaas waan hundumaa dhugaa barbaada. Kanaaf jecha ummata akkuma barbaachisu, waan barbaachisu olitti bira dhaabbachuu, OMN bira dhaabbatee akka nama dhugaa bitateeti. Soba bitachuu manna taaksii fi qaraxaa fi kana kana kaffallee waan hin taane nuun argitee wanna gochuu quufee jira uummanni. OMN miidiyaa bilisa, miidiyaa uummata keenya eega jennee namuutu xinnaa guddaan bira dhaabbachuudha qabaadha OMN bira. Waan danda'uun birriidhaas haa ta'u, yaadaas haa ta'u, humnaas haa ta'u, hundaan bira OMN bira dhaabbachuun advantage kan ummataati. Ilmaan Oromoo duwwaa otoo hin taane sabaa fi sablammoonni hundinuu bira dhaabbatanii gargaaruu, akka of danda'ee cimu gochuun barbaachisaadhaan jira. OMNs cimee fuuldurallee jabaatee guddatee waan haga ammaa hojjete ol hojjechuu akka dandayu abdii qabna. Kanaafuu namni, uummanni Oromoo fi sabaa sablammoonni hundinuu bira dhaabbachuun barbaachisaa jedheetiin ilaala.